Akkuma beekamu namoonni baay'een keenya sooshaal miidiyaa irratti viidiyoo hojjennu kaameeraa bareedaa, istuudiyoo bareedaa, laayitingi siistemii bareedaa akkasumas immoo viidiyoo bareedaa yoo waraabne malee akka hin taanetti hubanna. Haa ta'uuti garuu kaameeraa bareedaa qabaachuun, laayitingi siistemii bareedaa qabaachuun akkasumas immoo viidiyoo bareedaa waraabuun viidiyoon keenya viyuu gaarii akka argatu gochuu hin danda'u. Kanaaf stoori teelingiin viidiyoo keessanii bareedaa ta'uu danda'uu qaba jechuudha. Viidiyoo kana keessatti akkamitti seenessi viidiyoo keessanii bareedaa ta'uudhaan viyuu haga isin barbaaddanii argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Akkam jirtu, kun chaanalii Abdii Teekidha. Chaanalii kana subscribe gochuudhaan jalqaba. Qabxiileen arfan kun huukidha, problem yookaan causeidha, journey yookaan adeemsa akkasumas immoo payoff yookaan immoo effect isa jennu sanadha jechuudha. Kanaaf steepiiwwan arfan viidiyoon keenya bareedaa ta'ee viyuu hagi nuti barbaannu akka argannu nu godhan keessaa inni jalqabaa huukidha jechuudha. Huukii yoo jennu seensa viidiyoo keenyaati. Seensi viidiyoo keenyaa yoo xiqqaate daqiiqaa sekondii 10 haga sekondii 15 gidduutti kaayyoo nuti viidiyoo sana hojjenneef akkasumas immoo dhumni viidiyoo kanaarraa audiensiin tokko maal argachuu akka danda'u hubachiisuu danda'uu qaba jechuudha. Main pointiin viidiyoo keenyaa suni yoo xiqqaate sekondii 10 haga 15 gidduutti audiensii keenya sanaaf ifa ta'uu danda'uu qaba jechuudha. Kanaaf huuk yoo jennu iddoo itti audiensii keenya harkisnu, harkisni audiensii keenya iddoon itti mul'atu huukii keessatti jechuudha. Inni lammaffaan probleemidha. Problem hojjennu egaan viidiyoo sana yeroo hojjennu rakkoo wayii tokko yookaan immoo problemii wayii tokko uumameeti furmaata waan saniitiif viidiyoo sana hojjennaa jechuudha. Kanaaf iddoo sanatti audiensiin sun maal hoo rakkate furmaata akkasii san argachuu danda'a. Maaltu iddoo sanatti akka isa dhibee, maaltu iddoo sanatti gaafii akka isatti ta'e problemii keessatti agarsiisuu qabna jechuudha. Problem hojjennu yeroo tokko tokko cause isa jennu sana bakka buusuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf rizaaltii argannu tokkoo fi effektii argannu tokkoo fi jalqaba irratti kooziin jiraachuu danda'uu qaba jechuudha. Iddoo kanatti wantoota hunda kaayyoon viidiyoon sun hojjetameef sun ibsuu danda'u achi keessatti lafa kaa'uu danda'uu qabna jechuudha. Inni sadaffaan joorniidha yookaan immoo adeemsa. Egaan joornii hojjennu main body viidiyoo keenyaa ta'ee bakka itti wantoota viidiyoo san keessatti furmaata yookaan immoo payoff viidiyoo sanaa nutti agarsiisuu danda'an hunda iddoon itti qabatu joorniidha jechuudha. Joornii keessatti rakkoowwan stoori teelingii namni qabu tokko seenessa viidiyoo isaa bareechuu rakkoo waan namni sun qabu sana guutuu isaa joornii keessatti ibsina jechuudha. Maal hoo godhe stoori teelingiin viidiyoo isaa, maal hoo godhe seenessi viidiyoo isaa bareeduu akka danda'u, viyuu gaarii argachuu akka danda'u guutummaa isaa iddoo kanatti yookaan immoo joornii keessatti agarsiisuu danda'uu qabna jechuudha. Inni itti aanuu fi inni dhumaa yookaan inni arfaffaan payoffidha jechuudha. Payoff hojjennu effectidha jechuudha. Jalqaba huukii ture, itti aansee cause yookaan immoo problemii ture, joornii yookaan immoo adeemsa viidiyoo keenyaa guutuu iddootti ibsinutu qabxii sadaffaa irratti ture. Arfaffaa irratti payoff yookaan immoo effectii viidiyoo sanarraa argamudha jechuudha. Yookaan immoo rakkoowwan qabxii lammaffaa irratti ibsine sana adeemsa ittiin rakkoo sana furan qabxii sadaffaa keessatti ibsine sana guutuu qabxii arfaffaa keessatti maalan argadhe waan jedhu sun dammeen konkluuzinii viidiyoo sanii achi keessatti taa'uu danda'uu qaba jechuudha. Kanaaf fakkeenya tokko fudhannee otoo ilaalle namni tokko akkamitti karaa salphaadhaan wochaaworii 4,000 guyyaa 365 gidduutti argachuu akka danda'u viidiyoo namni tokko hojjetu keessatti jalqaba irratti wochaaworii karaa salphaadhaan guyyaa 3 yookaan 7 tokko gidduutti akka argattu sitti himuu danda'a jechuudha. Inni sun seensa yookaan huukii viidiyoo sanaa ta'a jechuudha. Rakkoo wochaaworii 4,000 argachuu namoonni baay'een waan qabaniif bakka sanitti rakkoo sana furuudhaaf viidiyoon sun akka isaan fayyadu waan beekaniif viidiyoo sana haga dhumaatti ilaaluudhaaf dirqamu jechuudha. Kanaaf huukii isaa wochaaworii 7 tokko yookaan guyyaa 3 keessatti argachuu ni danda'ama jedhee jalqabaa jechuudha. Gara probleemitti yoo dhufnu egaan akkuma beekamu namoonni baay'een guyyaa 365 keessatti wochaaworii 4,000 argachuun akka ulfaatu chaalenjii guddaa akka qabu ni beekaa jechuudha. Kanaaf
kun rakkoo dhukkubbii mataa namoota baay'eetti ta'e waan ta'eef furmaata waan kanaa namni barbaadu namoota YouTube channel irratti hojii akkanaa hojjetanii fi dawaa tokko waan ta'uu fi namoonni baay'een furmaata waan sanii barbaacha garantiin dhufu jechuudha. Kanaaf inni kun chaalenjiin wachaaworii 4,000 guyyaa 365 keessatti argachuudha rakkoo namoota hundaa waan ta'eef rakkoo kanaaf furmaata barbaachuudhaaf deemta waan ta'eef steepii lammaffaa problem waan jennu sun as keessatti ifa ta'a jechuudha. Inni itti aanu joornii egaa badhina joornii viidiyoo kanaa keessatti wachaaworii kana gaa hookii irratti guyyaa 3 yookaan 7 tokko keessatti wachaaworii 4,000 argachuun ni danda'ama jedhee problem irratti chaalenjiin gama saniin jiru rakkoo gama saniin jiru hunda ibseera. Gaafa joornii yookaan immoo adeemsa viidiyoo sanaatti dhufu karaaleewwan wachaaworii 4,000 ittiin argatan fakkeenyaaf viidiyoo dheeraa gadhiisuudhaan laayivii yeroo baay'ee dheeraadhaa taa'uudhaan wantoota jedhan kana soluushinii wantoota soluushiniidhaaf bu'aa ta'an yookaan immoo galtee ta'an jedhee yaadu sana hunda iddoo kanatti ibsaa jechuudha. Dhuma irratti payoff yookaan immoo koozii gaafa fayyadamu waliigala rakkoowwan amma wachaaworii 4,000 guyyaa 365 argachuu ulfaatu sana yoo laayivii yeroo dheeraa turan akkasumas immoo viidiyoowwan sa'aatii tokkoo fi sanaa ol ta'an chaanalii isaatirratti yoo gadhiisan salphaatti guyyaa 365 keessatti wachaaworii 4,000 sana argachuu akka danda'u bal'inaan effect yookaan immoo payoff sana keessatti ibsaa jechuudha. Kanaaf qabxiileen arfan gurguddoon amma isinii hime kun adeemsa storytelling yookaan immoo seenessa viidiyoo keenyaa bareessuu danda'anidha jechuudha. Wantoota arfan amma isiniin jedhe kana haalaan sirreessinaan akkaataa sila amma jedhame kanaan storytellingiin viidiyoo keenyaa akka bareedu goonaani wanni adeemsa biraa soluushinii biraa barbaacha deemnu hin jiru jechuudha. Hammi kun viidiyoo tokko viidiyoo bareedaadha. Kaameraa guddaa san barbaachisu, laayitiin siistemii guddaa isan barbaachisu jechisiisuu danda'u gochuun ni danda'ama jechuudha. I hope viidiyoon kun isin fayyada jedheetiin amana. Chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatinaayi. Akkasumas like, comment irratti immoo wantoota gaafii isinitti ta'an nuuf barreessuu hin dagatinaayi. Aga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u.